Akkam jirtu Yoonaas Daani'eliin jedhama. Haala kana irratti haasa'uu barbaadu waa'ee maaliiti? Waa'ee kiraayiptoo kaarensiiti jechaadha. Kiraayiptoo kaarensiin maalidha? Kiraayiptoo kaarensiin akkamittiin fayyadamuu dandeenya? Isa jedhu akkasumas immoo gaaffilee kiraayiptoo kaarensiidha. Fakkeenyaaf maali kiraayiptoo kaarensii akkamittiin fayyadamuu dandeenya? Faayidaan isaa maalidha? Miidhaan isaa immoo maalidha kan jedhu namoota hedduu keenyaaf hin galiin jira jechaadha. Kiraayiptoo kaarensiin egaa daldala onlaayinii yookaan immoo karaa onlaayinii hojiiwwan hojjetamanidha jechaadha. Inni kunis immoo waggoota hedduudhaaf biyyoota garaagaraa keessatti hojjechaa kan turedha jechaadha. Akkuma yeroo ammaa kana akka addunyaatti dhaabbileen kiraayiptoo kaarensii hojjetanii naannoo 17,000 ga'anii jiru jechaadha. Isa kana keessatti namoonni fayyadamoo ta'anii jiru. Namoonni immoo akkasuma miidhamoo ta'anii jiru jechaadha. Fakkeenyaaf akkuma biyya keenya keessatti biitkoyin yoo fudhannee ilaalle biitkoyiniin dhaabbata kiraayiptoo kaarensiin keessatti namoonni hedduun bitanii gurguranii kan isaan itti fayyadamaa jiranidha jechaadha. Kana malees immoo namoonni hedduun immoo biyya keenya keessatti daldala biitkoyin kan namoota ilaalanii bitanii itti fayyadamuudhaaf warri miidhaman ni jiru yookaan immoo warri nyaataman ni jiru jechaadha. Kunis immoo maalirraa ka'eeti? Hubannoo isaa dhabuurraa ka'eeti jechaadha. Akkaataa itti hojjetamu yookaan immoo karaa kamiin hojjechuu akka danda'an waan wallaananii fi akka nama kumaara taphateetti warri nyaataman ni jiru jechaadha. Warri irraa fayyadamanis immoo ni jiru. Nah, walumaa gala kiriiptoo kaarensiin maalidha isa jedhutti gaafa ceenu egaa bara durii keessatti dhaloonni osoo hin qaroominiin dura akkamittiin fayyadamaa turanii fakkeenyaaf namoonni tokko meeshaa wal jijjiiruudhaaf bittaa gurgurtaa gaggeessuudhaaf akkamittiin bittaa gurgurtaan gaggeeffama yoo jenne namichi tokko lafa qaba yoo ta'e inni tokko immoo sangaa qaba yoo ta'e namichi lafa qabu yoo sangaa barbaade namicha sangaa qabu bira deemee lafa kanan sii kennaati sangaa kanaaf kennii jechuu danda'a jechaadha. Yookaan immoo namichi inni tokko meeshaa mana keessaa nyaata itti bilcheessan qaba yoo ta'e inni namichi meeshaa mana keessaa nyaata itti bilcheessan sana qabu furtuu manaa bitachuu barbaade yoo ta'e maal godhaa meeshaa mana keessaa nyaata itti bilcheessan fuudhee dhaqeetii nama furtuu qabu nama immoo meeshaa furtuu qabaatee meeshaa nyaata itti bilcheessan fudhachuu barbaadu qaba jechaadha dirqama. Sana booddee maal godhaa meeshaa nyaata itti bilcheessan sana qabee mana namicha furtuu barbaadu dhaqee furtuu qabuu dhaqee meeshaa nyaata itti bilcheessan kanan sii kennaati furtuun haalaadhu jedha jechaadha. Bifa kanaan meeshaalee wal jijjiiruu jechaadha. Inni kun egaa bara durii keessa yeroo qaroominni jiraatin keessa jechaadha. Lammaffaa irratti maaltu dhufee albuuda fakkeenyaaf albuuda kanneen akka warqee kanneen akka daayimandii meerkurii akkasuma immoo ilka arbaa isaan kana maal gochuutti ka'anii gatii kennaniif jechaadha. Isaan kun gatii qabaatanii fakkeenyaaf yoo meeshaa mana keessaas bitachuu barbaadde furtuu manaa yookaan cuftuu bitachuu yoo barbaadde maal goota jechaadha. Albuuda kana fudhatteeti gabaadhatta jechaadha. Albuuda kana qabsiisteeti meeshaa barbaaddu sana ni fudhattaa jechaadha. Bifa kanaan bittaa gurgurtaan gaggeeffamaa ture jechaadha. Bara boodaa keessaa maaltu ta'a dhufe ammoo gara soogiddaanii meeshaa bitachuu ture. Akkasuma ilka arbaa wantoota garaagaraa isa kana qabanii geessanii bittaa gurgurtaa gaggeessaa turanii jechaadha. Arfaffaa irratti maaltu ta'e adeemsuma dhalli namaa guddachaa deemuun jijjiiramni yaadaa, jijjiiramni ilaalchaa, jijjiiramni yaadsammuu, qaabsammuu akkuma dhala namaa irratti dhufaa deemuun ilmi namaa maal murteessee wanta gatii qabu tokko murteessee isa irratti seera tumeedhaa gaafa waa bitachuu barbaadu wanta sana qabsiisee akka bitachuu danda'u seera tumatan jechaadha. Seera kanas immoo maal godhanii maallaqatti jijjiiran jechaadha yookaan immoo waraqaan irratti gatii waraqaa sanaa barreessanii jechaadha. Commodity money yookaan immoo gatii fakkeenyaaf bakka waraqaa tokko irratti qarshii 5 yoo ta'e gatiin waraqaa sanaa 5 baasa yoo ta'e 5 irratti barreeffama. 10 baasa yoo ta'e 10 irratti barreeffama. 100 baasa yoo ta'e 100 irratti barreeffama. 200 baasa yoo ta'e 200 irratti barreeffama jechaadha. Bifa kanaan amma fakkeenyaaf maallaqa kana fudhannee yoo ilaalle maallaqa kana irratti maaltu barreeffamee jira? Gatii waraqaa kanaatu irratti barreeffamee jira jechaadha. Akkuma agartanii waraqaa kanarra lakkoofsa 200tu jira jechaadha. Waraqaan kun gatii meeqa baasa jechaadha? Gatiin isaa 200dha jechaadha. Kana egaa erga gatiin kun itti kenname seera biyyattiitiin tumameeti waraqata kanaan waraqata jechuu hin dandeenyu jechaadha. Maallaqi kun immoo gatiin isaa 200dha jechaadha. Akkasuma inni kun immoo gatiin isaa meeqadha? 100tu irratti barreeffamee jira. Gatiin isaa 100dha jechaadha. Bifuma kanaan egaa inni kun maal ta'e jechaadha. Dhalli namaa adeemsuma guddachaa deemu jijjiiramni ilaalchaa yaadsammuu jijjiiramni teekinooloojii akkuma dhufaa deemuun dhalli namaa waraqaa kana irratti walii galee jechaadha. Sadarkaa isa afraffaa kana irratti maal ta'e jechaadha. Isuma kana immoo divilooppii ta'uudhaan bifa maallaqi kun
namaa namatti bifa salphaa ta'een akkaataan itti daddarbuu danda'u. Fakkeenyaaf bara duraa keessatti lafa fuutee namicha abbaa sangaa biratti geessuun yookaan immoo sangaa fuutee abbaa lafaa biratti geessuun baay'ee ulfaataa ture. Chaalenjii kana salphisuudhaaf gara daayimendii warqii gatii kennanii fi sibiila gati jabeessa jedhanii isa sana fidan. Inni kunis immoo waan ulfaatee fi dhala namaatiif akka salphatuu fi maallaqa kanaaf gatiin kennamee jira. Maallaqa kana ammas egaa namaa namatti daddabarsuudhaaf qaamaan nama sana biratti argamu qaba. Nama qaamaan si biratti hin argamneef maallaqa kana akkamittiin tiraansaakshinii gaggeessuu dandeenya yookaan immoo akkamittiin namarraatii gara namaatti maallaqa kana ceesisuu dandeenya gaafa jedhamu sooftiweer diivloopperiin akkasumas immoo kompiitar saayinsistoonni maal godhanii chaalenjii tokko uumaniiti elektirooniks monii yookaan immoo e-commerce kan jedhamu yookaan bifa moobaayil baankingiitiin maallaqi qophaa'ee jechaadha. Sana booda maallaqa bifa elektiroonik moniitiin qophaa'e fakkeenyaaf bilbila keenya irratti maallaqa hanga kanaan qaba jennee akkaawuntii bilbila keenya irratti banannee maal goona jechaadha. Maallaqa akkaawuntii keenya irraatii gara akkaawuntii nama biraatti dabarsinaa jechaadha. Isa kana immoo wanta harkaan qaqqabatamu akkasii osoo hin taane lakkoofsa bilbila keenya irraatii gara lakkoofsa bilbila biraatti ni dabarsina yookaan immoo baankii keenya irraa gara baankii biraatti lakkoofsa dabarsinaa jechaadha. Paaswordii keenyaan seennee ilaallee lakkoofsa sana akka maallaqa keenyaatti akka qarshii keenyaatti itti amannee erga fudhannee booddee isa sana nuunis immoo nama biraadhaaf dabarsinee ittiin meeshaa barbaannee bitachuu dandeenya jechaadha. Inni kun immoo e-commerce jedhama jechaadha. Egaa kiraayiptookarensiin immoo sadarkaa isa kana hundumaarra isa caale ta'eeti addunyaa kanarra namni jiru kamiyyuu kiraayiptookarensii fayyadamuudhaan bittaa fi gurgurtaa gaggeessuu danda'a jechaadha. Bifa kamiin bittaa fi gurgurtaa gaggeessa. Kiraayiptookarensiidhaa fi baankiin garaagarummaan isaa maali kan jedhu yoo ilaalle baankiin seera biyya tokko irratti hundaa'e. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessa baankilee garaagaraatu jira. Oromiyaa Intarnaashinaal baankiin ni jira, Kooperaatiif baankiin ni jira, baankiin daldala Itoophiyaa ni jira. Akkasumas immoo baankilee gosa garaagaraa Abisiniyaan, Awwaash ni jiranii, Daashin ni jiranii, baankilee gosa garaagaraatu jira. Isaan kun egaa seeraa fi caaseffama biyyattii irratti hundaa'anii tiraansaakshinii kan gaggeessan yommuu ta'u, mootummaan biyyattiidha sa'aatii barbaadetti riizerv reekweermentii gaggeessuudhaaf yookaan immoo daldala biyya sanaa to'achuudhaaf, gabaa biyya sanaa to'achuudhaaf namni yeroo gana hanga kanaatti birrii hanga kanaa ol baasuu hin danda'u jedhee limiit gochuu danda'a jechuudha. Daldala kiraayiptookarensii keessatti garuu baankii dhuunfaa keenyaa to'achuu kan danda'u nama kamiyyuu osoo hin taane noidha jechaadha. Fakkeenyaaf baankii maallaqa Itoophiyaa irraa qabnu mootummaan isaatii barbaadetti namichi kun maallaqa kana yakka akkasii hojjeteera waan ta'eef yookaan immoo rakkoo akkasii uumuu deema waan ta'eef maallaqi akka hin sochoone jedhee daangessuu danda'a jechaadha. Kiraayiptookarensii keessatti garuu daldala kiraayiptookarensii keessatti wanti ati sochoostu yookaan immoo vaaliyuun ati achirratti sochoostu suni simatu to'achuu danda'a malee namni biraa dhufee seenedha. Saayibarii sana cabsee daangessuu hin danda'u jechaadha yookaan immoo si dhorkuu hin danda'u. Daldala kiraayiptookarensii keessatti kan socho'u maallaqa Itoophiyaatiiti yookaan immoo isa kana miti jechaadha. Yookaan komodiitii monii wanta harkaan qaqqabatamu osoo hin taane akkuma dura jennee albuuda gati jabeessa fakkeenyaaf kanneen akka meerkurii kanneen akka daayimendii kanneen akka warqii addunyaa keenya keessatti gati guddaa baasu gati guddaa qabu. Daldala kiraayiptookarensii keessatti immoo koiniiwwan kanneen amma fakkeenyaaf taasisuu yeroo ammaa kana gabaa irratti gadi lakkifamee jira. Noot koyin gadi lakkifamee jira. Anis akkuma kana yeroo ammaa loodiin ta'aa jira jechaadha. Baayitkoyin immoo yookaan biitkoyin kan jennu immoo waggoota 11 dura gabaa irratti kan gadi lakkifame yogguu ta'u inni kun daldala gabatii yookaan gabaa addunyaa irratti gatii guddaa argatee jira jechaadha. Inni kun egaa daldala kiraayiptookarensii gaafa gaggeessinu albuudota gati jabeeyyii albuuda dijitaalaa kanatti fayyadamnee maal gochuu dandeenya jechaadha. Tiraansaakshinii gaggeessuu dandeenya jechaadha. Kanaaf egaa amma ati meeshaa tokko bitachuu barbaadda yoo ta'e mana baankii seentee maallaqa baaftee nama lakkoftee kennuu dhiistee amma maal goota jechaadha. Albuuda kanneen akka koyinii kanneen bilbila kan keerraati gara nama kan biraatti dabarsitee meeshaa tokko bitachuu dandeessaa jechaadha. Kan egaa namoonni hedduun biyya keenya keessatti warri daldala kana hojjetanii milkaa'anii jiru. Daldala kiraayiptookarensii kana hojjetanii warri milkaa'anii jiru. Akkasuma immoo warri daldala kana hojjetanis immoo citan immoo kumaara kana nyaatamanis immoo ni jiru. Maaliif sababni isaa akkaataa itti fayyadama isaanii sana irratti hundaa'e jechaadha. Kanaaf egaa akkamittiin daldala kiraayiptoo kana gaggeessina, akkamittiin bu'aa irraa argachuu dandeenya, akkamittiin investi gochuu dandeenya isa jedhu egaa yeroo itti aanutti kan ilaallu ta'a. Ammaaf egaa kiraayiptookarensii jechuun daldala dijitaalaa albuuda dijitaalaa fayyadamnee gaggeessinu ta'uusaa kan nu hubachiisu ta'a. Gaaffii yoo qabaattan asuma komentii jalatti kaa'uu dandeessu. Akkasumas immoo peejii keenya follow share gochuudhaan egaa guyyaa guyyaadhaan wanta nuti gadhiisnu wanta nuti post isin goonu akka nu hordoftan asumaan dhaamsa keenya dabarsinaa waan nu hordoftaniif galatooma turtii gaarii.